Gayomitika guddaan nutuffata duudhiita ciikeenya meeyoom nu baadhata biyyaan jiraannaa ofitti kaanfata kooluu galtummaadhaan teenya mirgaaffita aalam hunda keessaa numatu mul'ata dhiiraatu bira keenya addunyaa ergata keessi keenya dhukkubsata dhadhibeen kun ammas dawaan arganne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne naafu badhu dubbii dhiiraa dubartii jireenyi biyyaan baame haga yoomitti biyyi kun yoomumas hin waamti yoomitti yeroon taa'ee yaatu na dibdi lubbittiin hundi nama keenya godaantonni marti akkan garii argee gariis dhagayetti qaamaan malee yaanni keessan biyya jirti abdiin har'a keessan marti garii argine garii odeeffanne Rabbi gargaarsa kee kadhanne yaa ummata keenya kanneen na dhageessan kanneen addunyaarra facaatanii teessan qaamaan malee yaanni keessan biyya keessan garii ifuun yaafataa teessan amma gayoomitti kan biyyaan baateessan kan taa'ee yaaduti tokko yaanni keessan qaamaan achi jirtan yaadaan biyya keessa gaaf tokko ni galaa jetti qalbiin keessan abdii kanaan arrabee turre silaa biyya kan badhaate nuttumaa waamamu qofaan keenya taate duydi biyya keenya yoom takkaa nu baatte hambatu foonis jire irratti nyaate ummata keenya kan gabrummaan dhamaafte biyya sarraa bahuun dirqamatti taate hojjetaa biyyaan baay'ee ta'e xiqqaate qawmiin warra diyaaraa nutti baafte mirga sitti dhabne achitti nuuf laatte shiraan biyyarraa nu baafte waan jarra hojjetan garii qoranne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne.